بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، إخوة الإسلام، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلانكيا rakkina tokko dogongora fahamii akka malatti fahamnee namoonni hedduun jechuu fahamanii keessaafuu dargaggeessaa fi dargaggeettiin yookaan shabaaba bashaawotiitiin jechuudha. Yookaan dardaraa fi dubara jidduutti wanni argame kuni yookaan dhiiraa fi dubartii, dhiira gariinii fi dubartii garii jidduutti jechuudha. Wanta akkataniin irraa rakkoon tun tan namni hedduu irraa gaafachaa oolu. Wanni kun akkamii ji'ee gaafachaa jiru takkarraa dubbanna jechuudha. Hadiisa gartee Rasuula sallallahu alaihi wasallam kan inni haasawee dubartii waa afurii fuudhan ji'ee afran inni dubbatee sanirraa namni gariin qabatee yeroo gartee dhiirarraayis amma rakkoon tan argamtee jirtu waan san inshallah niin bayaansaa. Dhiirarraayis yeroo gartee dubartii diin qabduun barbaadaa jaa. Dubartii diin qabduu ta imaana qabdu jeeti barbaada. Akkasumatti hoggaanii fi dhiyoota diin qabdu nasiibaa rabbitti fidees qabeenyaafis bareedinaas waa hunda waliin qabaachuu qabdii dirqamaa ji'ee waan biraa kan oofus ni jira jechuudha. Akkasumatti dubartiirraayis nama diin qabu kan amala qabuun amala gaarii qabuun barbaada jettee yeroo duraatiif yeroo gartee nama diin qabu kan amala qabu agartu taate nama diinis qabu kan qabeenyaas qabu kan amala qabu akkasumatti illee kan waan tanafaa afaan nama hin jiru namni tokko nyaata tokko distii irratti yellaanuu waan bilchaachi mi'aa fi bushaa waan beeku garuu kuma ja'aniin ja'a wanni kun guddatteeti jirti jechuu namni gariin ammaan tana rabbi isaan haa qajeelchu kan hirribaas danda'u jetti dubartiin gariin amma shartii waa hedduu waa meeqa himatti ni beeytanii diin amala qabeenya jechuu qabeenya hirribaas ka danda'u sababni isaa maali jennaan irra gariin dhiiraa ani bakkatti harkaniis hin beeku irra gariin dhiiraa kan hamma rabbiin waan mana dhalaa kan hamma ijoollee daa'imaa takkatti kannee jira kan akkamiin godhaa kan jettu faa waan akkana haasoytu jira jechuudha. Rabbiin kuni kanarraa subhaanallah rabbi isaa naa qajeelchu nalleen ajaa'ibinamee waan kana sirritti na hubadhaa waan akkanaa kanaa deemu jira. Namni tokko imaana qaba diin qaba jechuudha yoo kan dhufu taate wanni kunis ni deemti jechuudha kanaatu jira. Shamarran garee akkasiitis rabbi isaa naa qajeelchu waan akkanaa kana jira jechuu shartii isii qabeenya diin amala akkasumatti hirriba danda'u tayyib kana wali qabatti dhiirtinis kanuma afaaniin gubbaadhaan diinii jedhu diin bareedina qabeenya jaannaniisi. طيب أكسي وان كان حديث رسول الله سنين نو إبسو برباد تنامات نتريسا تناماتي مي درا وصون حديث التنسيني أتي أبليتي تيا نما دين بربادة تاتي دين قبدا دين يجون أبليين كيا دين يجون متى درين نمني دبرتين مال وان دين تهيك أبدا درا دين يجون حرام حرام بيتي الرافقا تشاجرتا حلال حلال بيتي دلقا تشاجرتا طيب yoonii fi diin dhugaan ka qabaattu taate dhugaadhaan rabbi sodaatu taate namni diin qabu ka imaana qabu waan akkanaa naasa'u nama qabeenya qabu kan hirribaas danda'u kanis bareedu inuma akkas janniin irraanfadhe bareedinaas ka qabu qabeenyaas ka qabu diinis ka qabu hirribaas ka danda'u kuni hanjamaadha qishnaa jechuudha. Nama tokko obboleettiitti yoonni si ajaa'ibsiisu mana keen dhufne hittin heerumne waan akkanaa kana maaliin beekuu dandeessa nama kana mooduraan dhiira addunyaa hunda gartee jirti jechuunis nama dhibdi jechuudha. Rabbi nu haa qajeelchu. Nama diin qabu namni haraami beekee halaal halaal beekee dalagatu dubartiin raayis imaana yoo qabaatte diin rabbii isii sodaa yoo qabaatte tokkichuma isiin heerumte kana keessatti rabbiinis humnaas kannee fi barhaas keessa kaayaaf qana'aas kannaaf. Jechuu akkanumatti ala ta'anii waan intarneetiin nama balleesseeti waan adda addaa kana namni qunnamtii adda addaa laaluudhaan waan dhiiraas wanni isaanii kana adda addaa arguudhaan dubartiinis baddee
tana gariin jechuu qiyyaan hundaa miti waan akkanaa kana haasawan jechuu rabbi isaa naa qajeelchu. Tayyib ati dura diin qabdaa if laaluu qabda obboleetti tiyya. Ifii nama qaceelaa barbaadu dura ati dura qaceeltuudhaa if laali. Obboleessa qiyyaatiis dura ati diin qabdu barbaadu dura ati dura ani qaceelaa ta'uu kee if laali. Ati diin qabdaa imaana qabdaa wasaqni qalbii teetii kam islachuu if laala. Hangam takka qalbiin teessan imaana qabdi. Hangam takka haasidummaarraa waanyummaarraa wasaqarraa fagoodha. Hangam takka zinaarraa fagoo jirtanii if laala. Hangam takka halaal nyaattanii if laala dura islachuutu. Hammam takka diini jechuun maali? Itti fufna jechuun maaliif shari'aan alhamdulillah wanni shari'aan diin filachuu irratti gamalachuutiinitti ajajjeef maali? Diinii fi amala wanni filachuu irratti ajajjeef fuudhaa heeruma keessatti qajeelchiftee nama kanatti kaafteef kan akka gartee waan kanaa yoonii fi wal dhabdan rakkoon akka dhuftu maaliif dubbatamte? Akka Rasuul sallallahu alaihi wasallam dubartiin akka eegalu kiyye tunkahul mara hadiis Abi Hurayraa keessatti radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ergama rabbi kiyyaan qaala tunkahul mara lil arba'a dubartii waa afuriif fuudhanii jee. Afran kana limaalihaa qabeenya siiti hasaba warra isii kabajaa warra isaanii warra guddaa warra kabajaa qabu jechuudha. Jamaalihaa bareedina isiiti bareedinaas qabaachuu qabdi. ولدينها جدو وطمررتي دين سيتي فيجي فاظفر بذات الدين تربت يداك تدين كبدو فلدو كيسا خفتي يجوبر حركي خلاف هاي تيجون تدين كبدو يوركت فين تنساني بريدني فايدان كبو بريدين هافيو فلت داوتي نفلالتي رو فلالتي هندا أنا ميقان نجالة وما يتسجل قدين جدو بريدني نيجي جيرما بريدين هافيو فلت نيجي جيرما بريدني فكان كبو جدو akkasumatti maas yoonii fi qabeenyaa filatte ni dhuma fiixeensa yeroo qabeenyi dhume waa hundi dhumte jechuudha. Ammoo diini jechuun diiniif yoo filatte fiixeensani jechuudha. Rabbi sodaatti salaata irratti si gargaarti khayrii irratti si gargaarti afaan isii khayrii dubbata hojiin isii wanni isiin dalaytu khayriidha haraam irraa fagaatti halaal dalayti akkana jechuudha. Tanaaf diin akka filatan dhiirarraa ajaji jechuudha. Hadiisa kana keessatti Rasuul sallallahu alaihi wasallam akhbara ni odeeyse waan namni dalaguu qabu. Aadaa keessatti namni waa afur kanaaf wanni isaan afur kanaafi filata dubartii. Heera keessatti waa afur kanaaf filatan xabiyaa ilma namaa bashariyyaa keessatti jechuudha. Tanaaf akhirri waan kana isaan ilmi namaa wanni inni ilaalu diini jechuudha. Maaliif namni mata duree wanni filachuu qabu? Namni onni ilaalu qabeenyumaa fi warra isiitii fi bareedina isiiti. Diinsan namni hedduummaa namni ilaalu jechuudha. Namni immoo qabeenyumaa fi kan qabeenyaa fi warra isiitii fi bareedina isiiti. Tanaaf akhiratti diin qabdu san filadhu wanni jaameef bu'aasan qaba jechuudha. Tayyib dubartiin tana jechuudha. Dubartii diin qabdu yoo filatte imaana qabdi. Zinaan dilaytu. Hinattu. Hin kijibdu, hin faraddu, waanyummaan qabdu, imaana qabdi jechuudha. Dhiirtiinis akkasuma fattaalummaan beeku, kijiban beeku akkasi. Tayyib tanaaf dhiirarraayis dubbatee kijee إذا خط إن جاءكم من ترضون دينا إذا خطب عليكم جتشو بردبين عبوتين سوكان مني قرتي دين كابو توكو خجالة من ترضون دين إسا خنجالة توكو دبرتي سنر راخدته خن عمل إسا جالة اتهيرم سيسا يومو اتهيرم سيسو باتني دين إسا خنلالتني مسكينة يتني جدا عبوتين دين كان إسا عمل خنكبو قبين ينكبو يتني خديدا تاتا تكون فتنة في الأرض وفساد كبير ما لتشو ركنا يجون ديرتني سيرو ما دبديتي فهودا دبدي هفتيتي دبرتيني سيرو ما دبدي هفتي زنان دچي خيستي هدوماتي جچورا ايغا نمني توكو يوني في قبينيو مامله خن لا وان كان لا لتاتي ركوتو اركما جچو تناف فتنان كدچي خيستي نركمني ركونا كن دفني قبينيو قفلالنا يسني سبوتين وري غرتي دبرتي قبدن qabeenyan eegina qabeenyi qofa laalina nama diin qabu qaymaana qabu isini yoo dhufetti fuusisa ni khaatti godhaaje jechu arra yoo laalle nama qabeenya qabu namni kan filatu abbaan kan dubartii qabus kan oomaalla qabu qofa laala male diin isaarran kaayyenne imaana isaa jechu tanaaf dubartiin isaarra namni isiin filatu guddatte nama qabeenyuma isaa laalti khina qaba
dalagaa qaba maallaqa baankeen kana qaba waan akkanaa qaba jechuudha. Obboleen keenya kun dogongora shakkii waan kana gartee waan haxaa dogongora nuti irra jirru waan kanarraa haa ta'u bannu dubartiis ta'ee dhiiraas ta'ee yeroo filannoo diin haa laallannu hin jaa ifii dura osoo diin hin laallanne ati dura diin qabaadhu. Dubartii osoo ilma diin hin barbaanne nama diin qabuttiin heeruma jenne ati dura maal dalaydaa iflaali. Ati hammamta akka diin qabdaa iflaali. Aboo ilma dhiiraatis osoo dubartii diin qabduun barbaadan jenne dura qaceelloo kee iflaali. Dura ifii qaceeliin jaati. Eegaa obboleen keenya laa shakka wanni kun heddummaatee jira. Tanaafuu obboleen keenya wanni dhaamsi qiyya dubartiinis rabbii keenya sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa. Zinaarraa fagaadhaa. Wanni isin galchan jirtu waan gartee namni tokko qabeenya isaa feena diinsaa feena hirribaa isaa danda'u yoo jette obboleettii tiyya gurbaan kun si hojii qunnamtii zinaa haraam godhee sin garsiisu wanni ittiin beekuu dandeessu hin jirtu. Kun gaafa heerumte beeytaa abbaayyi waan akkanaaf irraa dhiisi rabbii kee sodaadhu. Mana kee hoggaa dheeyte beeyta rabbiin ilma namaa kana dandeettii isaatiin uume humna isaa ilma namaa hunda waan kanneef keessa waan kaa'eef isaatu beeka. Waan rabbiin kanneef keessa seentee namni kakkanaa jira kakkanaatiin fedha ifii tolfatteen harkattuuti waan akkanaa namallee gaafatiin siin jaati. Rabbi sinaa qaceelchu. Dubartii hayaa qabdu rabbi sinaa godhu. Dubartii ka sahaabaa san dubartii ka ansaaraa rabbi sinaa godhu. Tan diin qabdu ta hayaa qabdu ta qaanfii qabdu ta saalfattu san rabbi sinaa godhu. Namni waan akkanaa kana jee waan akkanaa kana mustaqbala fuuldura boru maaltu na dhufa jee waan sodaatu namni rabbitti rabbitti amana malee boru kamiin tahaa jeen sodaatu. Tanaaf waan gartee shari'aa keessa hin jirre waan akkanaa kanallee firraa dhiisaan jaati. Egaa rabbi nu haa qaceelchu. Shamarran keenyaas yaa rabbi nuu qaceelchi. Yaa rabbi dhiiraas qaceelchi. Imaana dhugaa yaa rabbi nuu kanni. Wasaqa qalbii tana nuu xahaari. Yaa rabbi qalbii teenya nu qulqulleessi. Imaana dhugaa nuu kanni. Nama faradduu fi kijibaa jettee warra deemuunis nurraa qabi. Badaa namaatis nurraa qabi. Khayrii namaa nuu fidi. Badaa namaa nurraa qabi. Khayrii namaa nuu fidi. Nama khayrii namaa yaadu. Qadiineen irra namaa gargaaru. Nama akkasii rabbi nuu haa kannu. Qawaanyummaan deemu. Kanama tuffatu. Kanama xiqqeessu. Wasaqa namaa rabbi nurraa haa qabu. Egaa rabbi nu haa qaceelchu. Islaama dhugaa rabbi nu haa godhu. Silaa diin dhugaadhaan qabaanne islaama dhugaa silaa taanee rakkoon tun hundinuun dhuftuuti. Yaa rabbi nu qaceelchi. هذا والله تعالى أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.